Jiraadhaa nuti nugusa koo iqirtaa naa gootanii miti, hundi keessanuu dhiifama naa gootanii miti, isinan jaaladha onnirraa laphirraa. Kun anis lakkoofsa koo ilaal hambassaa የመጣልኝ የኔ ፍቅሮች ይላል የዱባይ አንበሳ። ወዬ ገብቲ በአዲስ ዘቢን የመጣሁት የኔ አባት na dhiistanii, hundi keessanuu naa dhiiftanii, sinii dhiifneerraa jaa, sii dhiifneerraa. I love you Oromoo koo. Homtuu hin jiru, bakka mirqaanuu qofa lubbu. Mirqaanuun alatti homtuu hin jiru. Eengaddaan Oromoo kana girgireeshinii godhee shurrubbaa ol filee jinniin gaba gabanaan irra safaree boo'i gaa boo'i bakka boo'i laazam boo'uu qabdanaan jee boo'ee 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 boo'ee. Qibaatii mataa warri barbaadan, shiroo barbaree warri barbaadan, dhugaa rabbii biddeena warri arraatan, Ajumaan, Chaarjaa, Abdaabii, Alaayeen, Dubaay akkuma jirtutti. Isinii jirti qashtiin teessan. WhatsAppii kootiin alaaw naan jee sagalee mogzee naa qabdu waan qubna garii qabuun xixinneessee naa qabi. Rakkoo keessii faffura jilbiiffadhee nama si yalaa badee sii jira. Sagalee sii ta'uudhaan. Ganzaba si oowwatanii luqqisata irraa si fuudha funyaa akkanatti quba naqee. Hunda keessanuu amma save iin godhadhaa. Amma taragaaggaa, bilbila haaraa kanatti siimii galche waan ta'eef isarrattan hi isiniin jaa. Hi naan jettu ishii. Jira lubbuu. Ifurdatta. Abshir. Isin bichaan hi Tiijii naan jedhaa, Tiijichi koo ufeetan isin laala, footoon isin wajjin kaas immoo barbaade gaafa takka takka dhufeetan akkuma isinirraa fuudhuun gatii isaa keessan kottaa keessan haasofna. Fataa jaa. Fataa! Fatazanaa jedhi homaa nyaatini wanane sii kenne malee nyaatini haqa ombaa dabarsitee nyaatini. Warabbi sii kenne malee nyaatini, warabbi sii kenne malee nyaatini, zana fataa jedhi homaa yaadini. Fuuldurri keenya ifa boo. Ilmaan musliimaa, ilmaan kiristaanaa, ilmaan tawaadoo, ilmaan hundi keenya gaafii koo naaf deebisi. Maal na gaafattee lubbuu too? Maalidhaa lubbuu? Duratti maal isiniin jee? Duratti viidiyoon hojjetan irratti maqaa nama tokkoon irratti hin barreessinaa. Hadaraa rabbii, hadaraa amantaa itti bultan. Jibbuu na maqaa nama nan irraa fadhee na jalatti hin barreessinaa. Hundi keessanuu hadaraa rabbii, hadaraa Kiristoos. Bakka. Okay? I love ganniin araramneerraa. Kanaafuu maqaa nama takkaa ishee WhatsApp isinii fan deebisa. Hunda keessanuu maqaa nama tokkoon irratti hin barreessina. Bakka kuni maalidha? TG Jidid. TG duraan ገጽታ ዱን ተእኒ የስራ ቲጂ ነው። አሁን እንደዚህ የስራ ቲጂ እንደዚህ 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 mee TG fuuldurri kee ifa yaa. Dubaay keessa bakkeen ani jiru Dubaay Al-Shabat 2 Al-Nadab Shabat 2. Ani immoo bakka isin jirtanitti kachira isin jette TG'n keessan በያላችሁበት ቦታ ቲጂዬ ማለት ነው። ካርጎ የምትልኩ ሰዎች፣ ሁሉም ነገር የምታደርጉ ሰዎች የምትልኩ በቆንጆ ዋጋ በሙሉ ነገር በቁም ነገር ዋጋ ተማማኝ ዋጋ ስልኬ ይነሳል፣ አወራቸዋለሁ። በጣም ጠቀም ቆንጆ ሴት ሆኜ ጠንከር ብዬ የምሰራ ሴት ስለሆነ let's go ወደ ጉዞ ይላል። ቻኒያዝ መኪና ቻኒያዝ bitadheera. Saamitti lubbuu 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 fiqir nagaa ooltanii waarikoo. Dhaabinne yoggaa kun inni dhidhee miila keessa malee maaltu jira? Warri isa barbaadanis ባል ፈላጊም ካላችሁ ስልኬ ቁጥሬ አለው በይ። ሌላ ምንም ችግር የለም እኔ ጋ አበዳ። Kanaafuu natti bilbiltanii moo na yaaddessina, hadaraa rabbii. Nama ani jibba isaan isin hin geessan maqaa na jalatti hin barreessinaa. Kuni jireenya koo, jireenya haaraa, jireenya addisii, jireenya addisii gara fuulduraa. Warri isin arrabse immoo dhiifama guddaa. Jireenyi koo amma kamii? Jireenya addisii, bilbillis addisii, jireenyis addisii, wanna duraan darbe ittuma callisii. Jireenyis addisii lakkoofsa irra deebi'i. Kanaafuu jaan keessa yalaa badee tijii koo naa barbaadii jedhe. Birriin keessa yalaa badee tijii koo naa barbaadii jedhe. Ani tijiin teessan sinifan barbaade. Qofforeeta si fuudhaan. Ani qofforeeta si fuudha. Birrii keessa sifan wareegameeta si baasa gumaa kee. Jaa keessi ganee morma qabeeta tacarraa si fuudha. Tolee? Waliigallee? Nama si jalaa badee barbaadeta jilbi. Garuu immoo wanni isin ajaa'ibu keessaa wanti ani hojjedhu keessaa. Jaarsa keetti badee habaduis kan biraa tasii arge jaarsaan boo'in ani kaleessa jechaa ture har'a naa dhufe. Kattan bareeda gartee. Hello! Wayne kileew! Hello! Wayne kileew! Hojii warri hin barbaadanis hojii isinan galchaa. Siifan barbaada hojii. Hai naan jee WhatsApp kiyaan. Hojii waan argaadha tul. Maraattuu koo okoo. Yoo isin maraattuu koo naan jettan akkatan isin jaaladhu. Kataa jennee wajjin hojjenna Oromoo koo wal malee maal qabnaa nu waliin haadhannaa. Abbaa warra kiyaatii ijoollee kuni. Abbaa ሰላም አለይኩም maal azalaa goota wayyee masii koo masii ፍቅር የፍቅር ሰው ቅመሚ ኮ best የ best ሰው ሳሚቲ እንጫወት እንዴ game አንዴ ትንሽ ጊዜ ጠብቅ እናረግ ሀ ልቡ dhugaa maal lubbu uumamaa bochan I love you, okay masii koo, love you too, I love you too. Dasuutu baay'ee si jaaladha dhugaa rabbii. Falmattuu tiyaati bara akkatti nama maddii dhaabbatte yeroo dhambu jinni kun akkatti kokkee qabesanii falmattuun tokkoffaa dhuftee akkatti kokkee qabdi. Mee kootu seeni ergaa dhumee lubbu kootu kootu mee taphanna gameiidha abbaa baloo kootu mee walaloon ajaa'itta sigatee baqatee jabarsi kishi walla halaazii na gammachiiftanii bar. Oromoon kun dhugaa rabbii waa inni yoo nama jeese Oromoo jalatti namaa qoxaasu. Dhugaa rabbii kanatti galba mormatti dhadhuuti abbaa koo birriin tee baddee eebachisuma ummanni kun yaala mataan gadi galabbadhinnaa ree abbaan koo badhe dhiifa magaa kattallaan kanatti mataan gadi galabbadhee kanattiin mormatti godhadhee abbaa tee koo kanatti mormatti fe'ee giiftii ta'u yoo madaamiin telee na yaamte mormumatti uffannifadhe nama sa'aatii tokkoffan kolfee. Dhugaa rabbii wadaroo kana laale sa'aatii tokkoffan kolfee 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 kolfee. Barreeffama namittiin kee nama sanii barreessitan isinitti agarsiisa. Rakkoo qabaa garuu? Rakkoo qabaa? Hin cufaan irratti? Ah, okay. Thank you. I love you. Kanatti nama gorsa beekan poolisii kiyya, warqii kiyya. Bar warqiidha. Dhugaa rabbii. Kanaa godhaa. Jiijii bira dhaqaa naan jaate lakkoofsa kiyya isinii kenne profile irras nan kaa boru. YouTubeii kiyas nan banaa. Fataa jettan hojjedha. Hojii koo. Dacheen tuniif samiin tun tunii fi tun waaqni itti amantu sun qoricha malaakaa akimiin si fayyifne si taa kennu hodhu jee. Hodhu liqimsi lixi. Kanarraa kan yaala hin qabne, kan doktora hin qabne, kan dacheen biqilchine, kan lafti ol hin burqichine qoricha hudduu teetiif afaanitti te cuqqaaladhu bayi mana kiyyaa ilmoo cittoo. Sin gammachiisini ilmoo qorqondaaree fudhufteeti immoo. Fataan ajaa isin kolfaa. Ati nu deemi boo ilmoo minni. Kanaan beektu blockiin godhu isaa techee haa gubattu. Nama tokko blockiin godhu jireenya koo keessatti amma nama tokko blockiin godhu asuma jenna jala teessee akkanatti hudduun baasan albaatiin naa gana duraanuu isin naan jettanii bar dhugaa rabbii. Lakki yaa lubbuu toon booyinii. Lakki yaa damma toon booyinii. Lakki yaa qimamii toon booyinii. Nutu sii jirraa. Hin booyinii. Bilbila sii binnaa. Fataa jedhii. Ati inni bar fiqiriidha. Warri jettanii barreeffama dila wayinaa barreessanii lubbuu too dhiisii jireenya namaa keessaa bayi jireenya mataa keetii jiraadhu kun akka warri beektee lalii ayyusin sagaleedhaa taatanii dhiisii waa'ee namaan dubbataniiti nama keessaa bayi beekan jettanii na gorsitan natti cufee asiin na qabee asiin na yaa'ee natti gingilchee jinniin tokko asiin harkanarra kaawwatee tokko asiin harkanarra kaawwatee booyi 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 duraanuu gisee irsa kiyaanarraa fudhatanii waan barbaadan na godhatanuu hin boowwan. Irsa kiyaafuu boo'een beeku baran. Asiin gurratti na hasaasa, asiin gurratti na hasaasa, asii harkanarra kaawwate tokko kafana gurraacha, asii tokko diimaadha kafanarra harkanarra kaawwate asii diimaa tokko tokko asii diimaadha tokko asii gurraacha. Dhiiraaf dubartii ta'anii gamaa gamanaa harkanarra kaawwatanii booy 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 fiigiin teessa marree oduumaan rakkatin oduumaan takka rakkatin madaamin oduu na akka bakkabdu oduma lubbuu toonaan jettu osoo hamaan rakkatin je'ee boo'ee posotee. Ummata koo cinqee, ufiifis cinqii keessa of galchee, ummata koo rakkisee, ufiifis rakkina keessa jinni dhaba. Harka narra kaatee, dhiira dubartii ta'anii na kabbabanii harka narra, gabanaan tokko harka narra kaata, harki isaa hin ulfaata. Gabanaas tokko harka narra kaata, harka kan ciqileen na caccabdee jiru. Seexan uumame, dhugaa Rabbi. Seexan akka argu na qabe seexanni. Eengadda balbala koo banadhee koottaa gada dhaqqabaa jeeni, ijoolleen tawaadoo na dhaqqabdee, harka narra kaawwatanii, mana kootitti faaruu faarfatanii, naa kadhatanii, hunduu narraa jigee, bilbila kootis gatee, silkii addisii bitee, jireenya koo addisii fide. Amma addis malkiidhaan dhufe jechuudha. Na taqabbaltammoo na taqabballee amma. Ani irra tiijii kaleessaa sanii miti. Tiijii kaleessa malee eengaddaa sanii miti. Tiijii arraba qurquraa sanii miti. Tiijii mataa qurquraa sanii miti. Tiijii arraba re'ee sanii miti. Tiijii arraba re'ee gurraattii sanii miti. Tiijii qalqaallaa sanii miti. Tiijii taasgabbooftuu intala shaabaatu. Taasgabbooftuu manni gootiyya tabbaatu. Tiijii intala tulluu baatu. Tiijii addisii addis malkiidhaan sanyii Hacee Hundeessaa addisiidhaan baxiraatiidhaan dhufe amma. Xiraatii ofirraa block godhee, ciqiciqii ofirraa fixee jechuudha. Idaa umbaa ofirraa fixee, block ofirraa godhee, shilingii takka ofirraa qabu idaa umbaa. Idaa umbaa dagi takka ofirraa qabu, shilingii takka. Kanaafuu na taqabbaltu moo nan taqabbaltan? Si taqabballeera warri jettan lakkoofsa 1 barreessaa. Sin taqabballee warri jettan lakkoofsa 1 barreessaa. Amma diina koo addaan baafadha. Diina koo addaan baafadha. Isan block godhee uff jeeta uff. Kutaan isinii uffadha yoo amma kee hudduu dhiibuu dhiise. Yoo hin ta'u Itoophiyaa isinitti haa ooftu. Shimallis Abdiisaa waan ji'a geessanii kutaa walitti dhuu isin haadhaa jedhe jiru. Itoophiyaa. Sin gaddeeffadhee kunoo naa jiraadha, hundi keessanuu lakkoofsa 1 barreessitanii joxoo gaabii walitti dhuusinaa jedhe Shimallis Abdiisaa. Kutaa isinii afe kunoo warra isin balleesse. Olaanaa kutaa kanaa isin araarfadhe, kutaa isinii. Hundata sanyii Raajuu isin Raajuu, nama maqaa Raajuu hin qabnaan warri Shawaa kun qabna, dhugaa Rabbii qabaachuun oolu. Ani sanyii teessa, sanyii leenca, sanyii Taaddee Birruu, ormaaf gurran hirruu, sanyii Biraahanuu Juulaa, sanyii Adamsaa Addaw, sanyii Alamoo Qilxuu ቅልቅል ነው ዛሬ የፍቅር ስለሆነ qabnu nama maqaa Biraanuu nu qabnu. Warri Shawaa hin qabnu nama maqaa Biraanuu. Sanyii Raachuu, sanyii Jawisaa, sanyii Hacaaluu dirroo anaati gaa, sanyii Siifan, sanyii Sabboontuu, sanyii ofiin boontuu warra Tuulama sadeenii, sanyii Jawaar Muhammad, Arsii koo, goota koo, Jimma koo, gooftota koo, sanyii mootii, sanyii Abbaa Jufaar, warra Abii kootii, warra Wallaggaa, sanyii Marroo, sanyii Mar'imaan goge jiisu, warra Marroo Nooruu, warra Iluu Baaboor, warra Joordon, amma takka ture kana, warra Joordon, warra Dubaay jechuuf kan ta'e, Karrayyuu, warra Karra Lixa Biiftuu, warra Karra isaanii banaa, warra Adamsaaddoo, warra sodaattuun qe'een marre takka leenca eboodhaan halaala gitee itti lakkoofsu. Rakkasii keessa jirra baatee lukti na dhukkubdee abbaan kabadee, warra Ilamoo Qilxuu, diinaaf garaan hirtuu, halaala jettee itti cuqqaaltuu, warra Tuulamaa gaara tulluu jigsu, warra garbummaan fottoqsee ofii du'ee reegga baasee ijjichiisu, warra yoo tun hafe amma warri baalli isiitillee eboo qabatee laale. Koo qaba malee, warra Suud Arabiyaa, warra shaanxadhaan bahee daa'ima ulfeessee galchu, warra dubartii quufterraa boostii itti galchu, warra dhiira quufterraa hidhaaf itichoon galchu, warra Suud Arabiyaa. Yaa warra Ameerikaa, warra qorri hololchu, yoo achi itti tolte kan dhuftee nu bokoksu, warra Ameerikaa homattuu hin toltu. Dhokkaa maal dhokkaa dhumne, har'a dhumne egaa. Chaarjaa geetti immoo chaarjaa irraa dhaabaa, warra chaarjaa, warra Dubaay, warra Joordon isketu wala kilme wala kilme. Live Jordan, live Dubai, live, no talk for me everything. Maa jiraadhaa, dhugaa Rabbi. Okay. Amma eessatu naa fire? Beerut hin jenne, amma immoo yaa gooftaa koo, yaa isa koo. Yaa warra Beerut, warra beerran qofti yaatee qabsoo sii finiinsitu. Warra kan akka Boontuu falmanii argisiisuun Oromiyaa ifa baasuuf tattaaffii godhan, warra weellistoonni fi kitaaba wal gahanii xannees yaa ooftu. Biyya akkuma jinniin nama lakkafu, nama tokko tokko dhufee nama lakkafa. Kanaadaa! Kanaadaa yaa biyya kiyyuu! Kanaadaa yaa biyya kiyyaa! Kanaadaa! Kanaadaa! Kanaadaa, alaabaan keetuu diimaaf adii keessa fakkaata. Akka waan baala kuttee keessa gootee fakkaata. Cabbii mashaa oolanii ijoolleen achi keessaa karuma kamiin bayeetan Kanaaduma uf geessa. Maaltu si hafe? Kaatar yaa warri jorgorri, I don't care, maqaan itti leena. Gooftota too isinii salamatan yoo dubbadhu jettan maqaa jara kalamaa itti leena. Meetiin isinitti hin diddanii.